mul'ata Yohaannisiin barachuu jalqabna. Facebook irratti warri komentii gootanii yeroo baay'ee komentiin ilaalu dadhabina kootinni namni yeroo isaa kennee komentii godha ilaaluun baay'ee barbaachisaadha sirreessuu fi caalaatti tajaajiluu fi garuu dadhabina qaba gara sana isa kana garuu ni ilaale komentii namoonni godhanii hunduma isaan ilaale postii godhee ture obboleessi keenya mirreessaan waan ta'eef isarratti wanta namoonni jedhaniin ilaale akka nuyi karaa nuyi ittiin isaan tajaajiluu dandeenyu isaan biraan ga'uu dandeenyu baay'ee isaan nutti himanii yuutuubiidhaan jedhanii I think isa godhaa irraa feesbuukiidhaan jedhanii isa singoonadheen yaada irraa jalqabne mo'aa tiiviidhaan jedhanii barreeffamaanis immoo jedhanii isa singoonaa garuu yeroo muraasa gidduutti gochuu nan danda'a isa jedhuun yaadu. Kanaaf amma danda'ametti karaa isin barbaaddan sana hundumaatiin isin biraan ga'uu yaalla. Warri gurmuun kadhataa waldaa kana keessa jirtan erga kana dhageessanii waa'ee kanaa Waaqayyoon dhimmitanii waldaa keessaniif anaafis kadhachaa jirtan Waaqayyo isin haa eebbisu. Sagantaa jimaataa irrattis baay'ee kadhatamaa jira waa'een kanaa Waaqayyo isin haa eebbisu itti fufaatii naafis naa kadhadhaa jechuun barbaada. Obboleessi keenya Yoosef Eda Galgala sagantaa ji'aa irratti waa'ee kanaa nu barsiisaa ture. Ergaa fudhachuuf kadhachuu isa nu barsiise. Lammaffaa irratti immoo karaa ittiin ergaa sana namoota biraan geenyu balballi isaa akka nu banamuuf kadhachuu isa obboleessa keenya Phaawulos irraa isa baratetu nu barsiisaa ture. Ergamaa Phaawulos irraa. Sadaffaatti immoo ergaadhuma sanayyuu immoo akkaataa ittiin nama biraan ga'uu dandeenyu Waaqayyo akka nuu kennuuf jedhe jireenya Phaawulos irraa nu barsiisa ture. Arfaffaa irratti immoo namoonni ulfinaan dubbii sana fudhachuu akka isaan danda'aniif kadhanneedhe. Shanaffaa irratti immoo fayyummaan keenya barbaachisaa ergaa sana iddoon ga'uu sababa ta'eef namoota hamootarraa na eegisa Phaawulos jedhu kaasee waa'ee kanaas naa kadhadhaa jedhee wanta kana shanan nu barsiise. Kanaaf wanta kana shananii as keessatti dhimmarra oolchina dheen yaada keessumatti delivery godhuun baay'ee barbaachisaa akkaataa nuyi delivery godhu waan isin dinqu dubartiin ulfaa mucaa ji'a 8 baattee akkaataa isheen itti gaafa sana da'uudhaaf kaate suni mucaa ajjeesuu danda'a beektu. Kanaaf neersonni dokteeronni itti naanna'ee dhaabatu. Yeroo inni mucaa dhiiban jira baasuudhaaf da'uudhaaf yeroo itti immoo dhiisan immoo jira. Akkisuni akkitti daansuun mucaa ajjeesuu danda'a. Kanaaf ogeessonni hingaaga amma kana booddeedhaniitu yoo mucaan hin miidhamate dafaniitu mucaa sana garaa baqaqsanii keessaa baasu. Waama gaarii fudhannee akkaataa nu itti nama biraan geenyu suni yoo ta'uu baate qooda fayyisuudhaan miidhuu danda'a. Kanaaf baay'ee sodaadhaaf eeggannaa guddaadhaan inni dabarsisuu yaala. Yoo hin danda'e yoo Waaqayyo na gargaare harmeen dirribeedhaan waldaa keenya keessaa umuriidhaan isaantu nama guddaadha dhee yaada isaanii galuu akka danda'utti. Yoo hin danda'e Waaqayyo na gargaare leensaan yookaan dibooraan yookaan lattuun ijoolleedha isaantu umuriidhaan waan ta'eef isaan akka isaanii galuu danda'utti dhiyeessuu yaala. Yoo hin danda'e namooti beekumsa qabnaa jedhanii yaadanis yoo hin danda'e namooti barumsa biyya lafaa kana hin qabu jedhanii yaadanis akka isaanii galuutti dhiyeessuudhaaf yaala amma hin dandeetti. Salphisee dhiyeessuun yaala yeroon akkas isiniin jedhu namoonni dubbicha gadi qotanii ilaalan immoo utuu waan bariin akka hin baanettis immoo isaaniinis yaada jechuudha. Asoosaa yeroo naqee tajaajile bara 2008 keessa open air crusade goonee tokkummaa waldootaa wajjin yeroo hojjennee dhumarratti wanti isaan ittiin nagalateeffatan keessaa ergaan kee nu bira ga'eera. Yeroo Awustiraaliyaa irraa dhufuudhaaf nu bilbilte nama Awustiraaliyaa jiraataa ture amma ergaa isaa dhaga'uu hin dandeenyaa jennee yaadneedhan. Maatamitti akka itti yaaddoo jennaani namumti Finfinnee dhufeyyuu ergaa isaa nu biraan ga'uu dadhabeera. Ni galee erga namichi Finfinnee dhufu ergaa isaa Asoosaan ga'uu dadhabee namicha Awustiraaliyaa dhufu immoo Dookter Amaanu'eel akkanaan jedhe kaffee nami beekaan taa'ee si dhaggeeffachuu danda'a.
namni wal dhaalaan taa'ee si dhaggeeffachuu danda'a. Ergaan kee nama hundumaa hammate. Kun ta'eera taanaatti man gammada. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kanaaf akka kanattiin yaalaa akka kanattiin naa kadhadhaa. Sagalee Waaqayyoo dubbisee kallattiidhaan gara isaa dhandha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokkoo kaasee amma sadiitti isa jiruun dubbisa. Kun mul'ata Yesuus Kiristoos isa inni ittiin wanta dafee ta'uun irra jiru hojjetoota isaatti argisiisuudhaaf Waaqayyo biraa argateedha. Inni ergamaa isaa Waaqarraa ergee kan hojjetaa isaa Yohaannisitti beeksise. Yohaannis waan Waaqayyo dubbatee Yesuus Kiristoos isaaf dhugaa ba'uusaa hamma dhaga'eef hamma arge dhugaa ba'eera. Barri kun itti raawwatamu waan dhiyaateef namni isaa inni dhugaa ba'e kana beeksisee dubbisu warri dubbii raajii dubbatame kana dhaga'ani wanta isa keessatti caafames eeganii attam hagammadanii jedha. Yeroo macaafa qulqulluu qorannu gosa afuriin qoranna. Gosa afur keessaa inni tokko buuk istadi jedhama. Macaafuma tokko macaafa 66 keessa tokko fudhatanii qorachuu. Akkana dhiyeessuu yaaduu macaafuma kana guutummaa isaa qorachuudha. Garuu qorannaa duwwaan godhu. Bifa qorannaa duwwaatiin hin dhiyeessu. Sababiin isaa yeroo dheeraa tura sababa ta'eef yeroo dheeraa mana ga'u macaafa tokko yoo qoranne namooti qorannaa macaafaa isaanii hin taane waan jiraniif dadhaboota waan ta'aniif otoo hin taane akka ittiin namoonni hin hojjetamne jiru. Isaan akka isaan hin rakkannetti akka bifa barsiisaas akka inni of keessaa qabaatuun godha. Akka bifa qorannaadhoo macaafa kanaatti hojjechuu yaala hamma tokko keessaa akka bifa barsiisaatti nama biraan ga'uun barbaada. Barsiisaanis kan jireenyi isaanii hin dambanne waan jiraniif akka bifa lallabaattis dhiyeessuun yaala. Macaafi kun immoo macaafa raajii waan ta'eef namoonni raajiin itti tolee raajiin kakaasumu waan jiraniif akka bifa raajii macaafaattis dubbachuun barbaada. Yoo hin danda'e hunda isaa kan ittiin qabachiisee hin deema jechuudha. Waggaa tokko ol turuu danda'a barsiisi kun waggaa tokko ol turuu danda'a. Kanaafiyyuu torban afur erga barsiifnee booddee torban shanaffaatti nama nuu lallabu tokko waldaa keessaa gidduu galchine jechuudha. Yeroo waldaan sagantaa addaa qabaattu immoo sagan ammas gidduutti kunne waa'ee sagantaa sanaa irratti barsiifna yookaan lallabna jechuudha. Kanaaf akka kana goona hamma danda'ametti hundumti keessan irratti argamtanii akkasiin kana duukaa buutaniin barbaada. Akkasiin bartanii baay'ee waa'ee macaafa kanaa akkasiin bartan isin jajjabeessuun yaala. Mul'ata jechuun amma kuni mul'ata Yesuus jedha. Kuni mul'ata Yesuus jedha. Afaan Giriikii sanatti yoo ilaaltanii Apokalapsis jedha. Kun mul'ata inni jedhu suni kun Apokalapsis Yesuus jedha. Maal jechuudha inni yoo jettanii waan mul'atu yookaan immoo waan mul'ate waan dhoksaa jala hin jirre waan qadaadamaa hin taane waan banamaa waan ifa namaa galu nam hubachuu danda'uudha. Isa jedhu jechuun hiika of keessaa qaba. Apokalapsis inni jedhu sun. Namoonni immoo maal jedhani waldaan kiristaanaa immoo maal jechi teolojiishaanonni immoo maal jedhani yoo jenne waan namaa galuu hin dandeenyedha mul'anni Yohaannis jedhan. Waan namaa galuu hin dandeenyedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 12 irratti yoo dubbiftanii gooftaa Yesuus Kiristoos tajaajila isaa yeroo guduunfuuf ka'e anillee silaa waan isinitti waan baay'een qaban ture amma garuu isin isa baachuu hin dandeessanii. Kanaaf isinitti himu baachuu waan hin dandeenyeef dhaga'uu waan hin dandeenyeef humna keessan gararraa dandeettii keessan gararraa sababa ta'eef isinitti himu. Hafuurri qulqulluun hin dhufa yeroo dhufu inni gara dhugaa beekuu hundumaatti isin geessa. Wanta dhokataa ta'e wanta nama isinitti mudide hundumaa yeroo dhufu inni saaqee hiikee isin barsiisa. Waan isin dinqu Yesuus Kiristoos caalaa kan nu barsiise nuun Phaawulos. Maalifi Kiristoos yoo waan beeku hundumaa gadhiise hafuurri qulqulluun namoota keessan jiru sababa ta'eef innumtinni barsiisuun iyyuu bartoota jedhamanii hojicha fuuchuuf warra qophaa turan sana hamma gaafa inni isaan biraa deemutti hin galuuf ture waan ta'eef
bartoota warra karaa Emaus irra deemanii isin warra jonni jedhan hubachuuf daagii attamiitii isin jedheni inni isin hin galuuyi jedheni injira warri qulqulluun sababa ta'eefi hin galuuf ture fakkeenyaan yeroo inni barsiisu hin galuuf waan lafarraatiin isinitti hime waan waaqarraa erga isinii galuu dide ammatuman waan waaqarraa sana akkuma inni jirutti isinitti hime mo'attam gootu jedhe inta tara sana sila kanaafi amma gaa Kristos waan namaan galle namatti himu sababa ta'eefi wanta barsiisuun irra jiru tun barsiisin waan baay'ee fuudhee adeeme waan ta'eef amma fuurri qulqulluun wanti inni ergamaa Yohaannisitti kenne mul'ate kun waan namaa galuu hin dandeenye miti silaa hin kennu Waaqayyommas waan namaa galuu danda'u waan waldaan hubachuu dandeessu waan tajaajiltoonni hubachuu danda'a maaliif hafuura qulqulluudhaan kanaafi firoota ko mul'ati Yohaannis namaan galu hin jedhina lammata mul'ati Yohaannis namaan galu hin jedhina amma namni baay'een yawwana namumatti mirraa dhageetuun dubbisinaaf malee dubbisee galuuf hin dinneef namni baay'ee nama yawwan isinii galee dubbistanii ilaaltanii jettanii isinii galuuf hin dinneef qorachuu yaaltanii tarii isinii galuuf hin dinneef namatu akka jedha nama barsiisu tarii baay'inaa hin dhageenye sababa ta'eefitu wanti kun hin ta'u jenne macaafa 66 amanna jetteetu amantii waldaan warri wangeelaa guutummaan konstituushinii isaanii yoo laaltan kan keenya itti dabaltanii macaafa 66 amanna mul'ati Yohaannis garuu keessa hin jiru waldaa keessa ittuma amanna malee hin barsiifnu macaafi kun macaafa namaan galle miti tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 irratti Phaawulos ergamaani gara bantii waaqaa sadaffaatti ol fudhatame nama biraa fakkeessee dubbata isuma ture wanti isaa gara bantii waaqaa sadaffaatti fudhatameetu dhoksaa gurguddaa akka argee hima maal akka arge garuu eenyutti hin himne maaliif namaan galu hin barbaachisu immoo ta'anuuf maal arge Phaawulos wanti nu beeknu hin jiru namni tokko hin beeku hin barreeffamne sababa ta'eef barreeffamnaan garuu wanta namaaf hubatamuu danda'uudha barreeffamnaan kanaaf akka kanattiin ilaaluun keenya baay'ee barbaachisaadha akkeedu kuni mul'ata Yesuus Kiristoos isa inni ittiin wanta dafee ta'uudhaaf jedhu hojjetoota isaatti mul'isuuf natti kenneedha mul'ata eenyuuti mul'ata eenyuuti mul'ata Yesuus Kiristoos waan isin dinqu kan akka mul'ata Yohaannis Kiristoosin nama barsiisu hin jiru Kiristoos keessan baruu barbaanna mul'ata Yohaannisiin naqa Kiristoosin baruu barbaanna ilaala wangeelonni arfan turtii isaanii lafarraa nuu galmeessan turtii isaa lafarraa wangeelonni arfan ergaani Phaawulos baay'eensaa ayyaana ittiin fayyine kanaaf attamitti jiraachuun akka nurra jirutu nu barreesse isamma Kiristoos itti jiruu fi isanni ta'uudhaaf jedhu jala muree kan nu barreesse yoo jiraate mul'ata Yohaannis Kiristoos isa eegaa jirtan Kiristoosin dhufa jettanii isa eegaa jirtan baruu yoo barbaaddan gara mul'ata Yohaannisiin dhaqaa wangeelota arfanii dhaxxanii yoo laaltanii wangeelota arfan dhaxxanii yoo laaltanii dallaa horii keessatti dhalachuusaa iddoo itti dhalatu dhabuusaa namoonni balbala isaanii itti cufanii of bira dabarsuusaa nutti hima wangeelonni nutti hima mul'ati Yohaannis garuu mul'ati Yohaannis garuu yeroonni ulfina guddaadhaan dhufu gaaronni dadhabanii fuula isaa duraa utaalu lafti naatee socho'u namni jasaa keessa laaluu dadhabee warri qulqullootan ta'an iyyuuf wawwaachuusaa nutti hima mul'ata Yohaannis keessa dhaxxanii yoo laaltanii Kiristoosin barcuma firdii dura dhaabatu yoo xinnaate si'a sadii barcuma firdii namoota mootota ta'anii biyya lafaa kanarra turanii dura dhaqee dhaabateera firdii fudhachuudhaaf
mul'ata Yohaannis irratti yoo laaltanii isaa barcuma firdii dura taa'u mootonni hundumtuu firdii fudhachuudhaaf fuula isaa dura dhufanii darbanii isinitti hima. Waaw! Wangeelota irratti yoo laaltanii namoota ija Kiristoos keessa ilaalaa ija isaatti hancufa tufan isinitti hima. mul'ata Yohaannis irratti yoo laaltanii iji isaa akka bobaa ibiddaa eenyuyyuu ilaaluu hin dandeenye akka ta'e isinitti hima. Namni tokko dhaabatee ija isaa keessa ilaaluu akka hin dandeenye. Wangeelota irratti yoo laaltanii wayyaasaa irraa baasanii wayyaasaatti buufata mukaa buufatanii irmachuusaa qullaa reebamuusaaf qullaa fannifamuusaa isinitti hima. mul'ata Yohaannis birarratti yoo laaltanii uffata quncuu talbaarraa hojjetame miilla bira ga'u dheeraasaa uffate dirata warqeedhaan morma isaatti dirate mudhii isaa warqeedhaan hidhate uffata iji namaa ilaaluu hin dandeenye uffachuusaa isinitti hima. mul'ata Yohaannis hin beeknu taanaan Kiristoosiin misii goona biroota misii goona. mul'ata Yohaannis nattanii yoo laaltanii Eloo'e Eloo'e lemaan sabaqtanii waaqa koo maaliif na dhiiftaa dhageessu. mul'ata Yohaannis nattanii yoo laaltanii sagaleen afaan isaa keessaa ba'u akka ursaa bishaan baay'ee sagaleen afaan isaa keessaa ba'u akka kakawwee guddaasaa akka balaqqeessaa sagaleen afaan isaa keessaa ba'u namoota lola Armaagedoon irra jiran hunduma isaanii xab godhee akka inni isaan fixu billaa qara lama kan caalu akka ta'etu mul'anni Yohaannis nutti hima. wangeelota irratti yoo laaltanii mo'amuu Kiristoosin isinitti hima. mo'ame Kiristoos. mul'ata Yohaannis irratti yoo laaltanii wanta hundumaa mo'ate Abooniif gooftummaan hundumtuu harka isaatti kennamuusaa isinitti hima. nan jaalle macaafa kana. wangeelota irratti yoo laaltanii utuu fardaan eegamu harree yaabbatee dhufuusaa nutti hima. mul'ata Yohaannisiin yoo laaltanii farda adii tokkorra taa'ee loltoota farda adii irra taa'an ta'e mo'uudhaaf mo'aas immoo akka inni beetu isinitti hima. inni Fariisonni rakkatan kana ture. raajonni akkuma yeroo darbe jedhee duuchanii dhuma walittitu sanni dhalatuu fi sanni dhufuuf jedhu walitti qabanii waan itti himanii fi bitatti gale. isaanis fardaa eegu saarree dhiisanii. kanaaf firoota koo Kiristoosiin nu barsiisa. kun mul'ata Kiristoosiin. waa'ee eenyuyyuu hin dubbatu. mul'ati Yohaannis waa'ee Kiristoos dubbata. akka nu hin barreef wanta seexanni barbaadu keessaa inni guddaan tokko waa'ee ayyaanaati. kanaaf har'a ayyaanni waldaa kiristaanaa keessatti garmalee hubatamee jira. ayyaanni wanta nu itti hin fayyinedha waan ta'eef isa yoo rukute ofumaa waldaa keessa gangalachaa baana akka nu baanu waan beekuuf waa'ee ayyaanaa akka nu hin barre nu godha. maal akka inni baay'atu barbaadatanii yoo na gaafattan waldaa keessatti waa'ee seera amma koo amantiin yoo kana godhi sana godhi akka itti uffadhu akka godhi yoo itti isinitti tola akka itti barre waan ta'eef seexanni bakka akkasiitti biizii nu gochuu barbaada. ayyaana akka nuyi barruun barbaadu. lammataa mul'ata Yohaannisiin akka nuyi barruun barbaadu seetan. sababiin isaa waaqa lammaffaarraa gad darbatamuusaa kan nutti mul'ata Yohaannis. waggaa 1,000 kan hidhamuudhaaf jedhu biyya lafaarratti hojii tokko kan hojjenne ta'e paralaayizii ta'e boolla keessatti hidhamuuf akka inni jiru kan nutti himu. kan barabaraan ibidda boba'u keessatti Si'ool keessatti gatamuudhaaf akka jiru teessoo firdii duratti iyyuu akka hin dhiyaanne kan nutti himu yoo jiraate. mul'ata Yohaannis mischiran ittiin bara dhumaatti hojjechuudhaaf jedhu kan nutti himu yoo jiraate mul'ata Yohaannis. kanaaf ayyaanaaf mul'ata Yohaannisiin akka nu hin barre nu godha seetan. namni xiqqii ittiin qabachuu barbaadan yoo jiraattanii ayyaanaaf mul'ata Yohaannisiin bara. macaafa nuyi baruun nurra jirudha. mul'ati Yohaannis boqonnaa 22 qaba. lakkoofsa 404 immoo qaba. lakkoofsa 404
afur inni qabu keessaa lakkoofsonni 278 kakuu moofaadhaa wajjin wal fakkaatu. Kanaaf namni kakuu moofaa akka ta'utti beeku, namni kakuu moofaa akka gaariitti hubate mul'ata Yohaannisiin hubachuu danda'a. Mul'ata Yohaannisiin hubachuu danda'a. Afaan isa jalqabaa itti hiikame irratti yoo laaltanii afaan inni jalqaba Giriikii irraa itti hiikame sana irratti yoo laaltanii jechoota 9,852 qaba mul'ati Yohaannis. Jechoota 9,852 qaba. Word study ammatu gooneeti jechoota 9,852 kan tokko tokkoon ilaaluutu nurra jechuudha. Yeroo isaaf yeroo hin qabaanne. Macaafa kana kan barreesse ergamaa Yohaannisiin akka ta'e shakkiin tokko hin jiru. Ofii isaatii ani Yohaannis jedha. Ani Yohaannis jedha. Kiristoostu wanta argituuf wanta dhageessu kana akka macaafaatti caafi ittiin jedha. Caafi naan jedhamnaanan caafe namni jedhee caafu barreessitoota keessaa gara barreessitoota 40 qabna. Macaafa qulqulluu kana kan nu barreessan gara barreessitoota 40ti. Isaan keessaa caafi akka macaafaatti caafi naan jennaanan caafe jedhee keessaa baasee kan dubbatu Yohaannis. Iddoon itti barreesse Phaaxumoo iddoo jedhamtu biyya bishaan gidduu daseeti aayilaandii wayii irratti barreeffamte jechuudha. Iddoo isheen itti barreeffamte lafa inni itti barreeffames macaafa qulqulluu keessaa macaafota nuyi qabnu keessaa sirriitti dhiichisee kan dubbatu nama kana. Namni kun yeroo kana barreesse umuriin isaa waggaa 96 jedhamee yaadama. Namni waggaa 90 jedhu yoo isiniin jiraate fudhadhaa waa'ee umurii irratti xaaxaa hin qabnu nuyi. Tilmaamaan himama sababa ta'eef. Macaafa kana Yohaannistu barreesse. Waa'ee Yohaannis kana hin hawwitanii baruudhaaf. Namni mul'ata mana ga'u barreesse kuni eewu Yohaannis kun jedheen ilaaluu yaale macaafa qulqulluu keessa. Yohaannis kuni utuun waamamin dura qurxummii qabduu ture obboleessa isaa Yaaqoobii fi abbaasaa Zabdiyoosii wajjin. Ilmaan Zabdiyoos inni macaafa qulqulluun jedhu ilmaan Zabdiyoos kuni Yaaqoobii fi Yohaannis jechuudha. Ilmaan Zabdiyoos keessaa tokko ilmaan Zabdiyoos keessaa Musa Qoxosuuti. Qoxosuu Yaaqoobii Yohaannis kun. Yaaqoob kuni isa ergamoota keessaa yeroo jalqabaatiif wangeelaaf jedhee mormirraa citeedha. Mormi Yaaqoob cituunsa warra Yihuudootaa garaa ciibse kanarraa kuchisiise Heroodis nama jedhamu nama gara jabeessa. Nama yeroo jalqabaatiif wangeelaaf mormatti citee du'e obboleessa isaati jechuudha. Yohaannis kun. Namni kun yeroo jalqaba waamame Kiristoos maqaa masootiin waame isaaf obboleessa isaa Yaaqoobiin. Isinii ilmaan kakawweeti jedhe. Beektonni macaafa qulqulluu kana irratti yaada bara baay'ee kennu gara sanas isin geessuun. Maaliif ilmaan kakawweettiin jedhanii namoonni kaaraakterii isaanii kaasanii taphachuu barbaadan jiru. Ta'uu danda'a ragaa macaafa qulqulluu keessaa garuu hin qabnu. Ilmaan kakawwee jedheetu waame Maarqos boqonnaa 3 lakkoofsa 17 irratti yoo ilaaltan. Garuu jireenya Yohaannis irraa waan isin dinqu namni kun tajaajila isaa yeroo guduunfu ergamaa jaalalaa jedhameetu beekama. Atam dinqii. Ergamaa jaalalaa. Ergaasaa isa jalqabaa keessatti boqonnaa 5 duwwaa qabdi. Ergaasaa isa jalqabaa boqonnaa 5 duwwaa qabdi. Macaafa baay'ee xinnoodha. Kan xinnoon isaan gadii garuu jijjira. Macaafa xinnoodha. Isa keessatti boqonnaa 5 keessatti si'a 40 ol waa'ee jaalalaa dubbateera. Jaalala waan jedhu si'a 40 ol maqaa dha'eera. Ergaasa lammaffaa keessattis waa'ee jaalalaa kaasaa. Ergaasa sadaffaa keessattis waa'ee jaalalaa kaasaa. Namoonni barsiisa isaa ilaalanii barreeffama isaa ilaalanii ergaasaa ilaalanii namichi kun ergamaa jaalalaati jedhan. Namni ilma kakawwee ta'ee jalqabee ilma jaalalaa yookaan immoo ergamaa jaalalaa ta'eetu
raawwate Yohaannis kun. Yohaannis kun isa wangeela Yohaannisiin barreessedha. Yohaannis kun isa ergaa Yohaannis dura, ergaa Yohaannis lammaffaa, ergaa Yohaannis sadaffaa barreessedha. Inni mul'ata barreesse kun. Kanaaf macaafota 5 barreesse jechuudha. Obboleessa keenya Phaawulositti aanee macaafa baay'ee barreessuudhaan sadarkaa lammaffaarra Museedhaa wajjiniin kan jirudha Yohaannis jechuudha. Obboleessi keenya Yohaannis, obboleessi keenya Phaawulosi macaafa 13 yookaan 14 barreesse. Ibroota isa barreesse yoo ta'e macaafa 14, Ibroota kan barreesse miti yoo ta'e gara macaafa 13 kan inni nu barreesse. Museen 5 barreesse, Yohaannisis 5 barreesse. Kanaaf nama macaafota keenya baay'ee nu barreesse keessaa isa tokko jechuudha. Ergamoota Gooftaa warra 12 keessaa tokko. Umuriidhaanii ergamoota keessaa, ergamoota warra 12 keessaa isa xinnoodha jedhameetu yaadama Yohaannis kun. Ijoolleedha jechuudha. Waan isin dinqu teessumarra yeroo ta'anii footoo ergamootaaf Kiristoosin argitanitti yoo ta'e Kiristoositti aanee kan ta'u mataasaa kana gateettii isaa irratti hirkifatee kan taa'u Yohaannis. Ijoollummaa isaa ilaalee bira kaa'e ta'ee waan biraatiin of bitti fide ta'ee hin beeku. Iyaadatu yoo ta'e yeroo Yesuus irbaatarra taa'ee isin keessaa namni tokko dabarsee na kennuuf jedha yeroo inni jedhu Phexrosi Yohaannis itti xeerta waan ta'eef eenyu akka ta'e nuu gaafadhu jedhe. Namni Yesuusitti ergatudha jechuudha Yohaannis kun. Ijoollummaaf haa ta'u itti qeetaa'uuf haa ta'u hin beeku. Garuu Kiristoositti aanee irbaataaf nama taa'udha. Iddoon sun beekamaa namni waldaa keetti iddoo qaba. Ini kale ani isaan mormiin qabu. I don't know why namni iddoo qaba anis iddoon qaba. Namatti tola iddoo sana dhaqanii mataa'uun. Namichi kun iddoo qaba jechuudha. Namoonnis Yohaannisiif iddoo sana hin dhiisu. Gara tokkoon kan taa'u Yihuudaa jedhamee yaadama. Gara kanaan gara mirga isaatiitiin kan taa'u garuu Yohaannis akka ta'etu dubbata. Utuboota warra sadanii keessa, utuboota jedhee warra Phaawulos ergamaan waamu keessaa isa tokko inni. Utuboota warri nuyi jennu Phexros, Yaaqoobiif Yohaannis obbolaa lamaantu wal faana utuboota ta'ani. Obbolaa lamaantu warra 12 keessaa warra 3 ta'ee filame. Hin danda'ama jechuudha. Maatiidhaan waa hojjechuun hin danda'amu waldaa keessatti. Hin ta'a. Ayyaana laala malee ani maatii miti. Garuu namootaaf ilaalcha gochuudhaaf wantoota tokko irra darba. Obbolaan fa'aa waldaa kana keessatti jaarsa waldaa yoo ta'an rakkina isaan qabu. Yoo waa irraa ce'anii isaantu wal deeggaree akka nu goona kan jenneef garuu eegumsan godha. Obbolaa ta'aniitu utuboota. Isaan warra dhaqee gaararratti Yesuus Kiristoosin bifisaa jijjiiramee argan keessaa lamaan isaanii jiru achi ture. Yohaannisis yeroo fuulli isaa jijjiirameef, yeroo uffanni isaa jijjiirame, yeroo Museen dhufeef, yeroo Eliyaas dhufeef Kiristoos wajjinaa isaanii haasaa isaanii sana dhaga'aniiru. Haasaa isaanii sana dhaga'aniiru. Yeroo inni intala Yaa'iroositti ol lixee Allisaa quumi yeroo inni du'aa kaase intala waggaa 12 Phexros duukaa ture, Yohaannis duukaa ture, Yaaqoob duukaa ture. Isa keessatti sirmatanii jechuudha. Ergamoota warra sagalee achitti dhiise. Warra Kiristoositti aananii jiranii hojiidhaaf, itti gaafatamummaadhaaf. Yohaannis kuni isaan keessa jechuudha. Yohaannis kuni haati isaa Yaaqoobiin itti dabaltee lamaan isaanii fuutee kadhata dogoggoraa kan isheen itti kadhatteef keessaa tokko. Kadhata dogoggoraa. Yeroo dhattee teessoo keerra teessu isheenis akkuma Fariisonni yaadanitti yaaddi. Teessoo abaabileesaa Daawit irra taa'a jedhamee kan jedhame raajiin dubbatame sobatee fi teessoo abaabileesaa Daawit irra inni taa'u kuni ammayyuu wanta hin ta'in Kiristoos eeggataa jiruudha. Garuu teessoo abaabileesaa Daawit irra taa'a. Yeroo teessu immoo jarreen kana lamaan ijoollee yookaan lamaan ministeerota naa godhi, tokko bitaa kee kaa'i, tokko mirga kee kaa'i jettee tuqatte jechuudha. Kadhate suni ati waan kadhattu hin beektu jedhee. Waan kadhattu hin beektu. Kadhannaan akkasii nama kadhatameefidha. Kadhannaa dogoggoraa baay'ee kadhattanii beektu. Nama akka kadhatee jiraa ilaata. Garuu baay'een irraa bareeda. Kadhata dogoggoraa hin sodaatinaa ittiin hin baddani. Isin barsiisee isin baasa Hafuurri Qulqulluun.